Kun sagalee bilisummaa Oromooti. Sagaleen bilisummaa Oromoo guyyoota qixxataa jimaataa fi sanbata ganama sa'aatii 6 walakkaa hanga sa'aatii 7 galgala ammoo sa'aatii 6 hanga sa'aatii 6 walakkaatti akkasumas guyyaa roobii ganama sa'aatii 7 walakkaa hanga sa'aatii 8 galgala ammoo sa'aatii 7 hanga sa'aatii 7 walakkaatti dambalii gabaabaa kiloheertzii 107.75 irratti yookiin dambalii giddugaleessaa kiloheertzii 108.37 irratti akkasumas dambalii gabaabaa meetir baandii 25 kiloheertzii 11.10 irratti jimaataa fi dilbata galgala sa'aatii 8 hanga sa'aatii 8 walakkaatti afaan Oromootiin roobii ammoo galgala sa'aatii 8 hanga sa'aatii 9 afaan Oromoo fi afaan Amaaraan wal duraa duubaan qophiilee dabarsu amma jalqabama. Kun sagalee bilisummaa Oromooti. Har'a guyyaan eebila 13/2018 akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya kabajamoof jaallatamoo nagaan keenya kabajaaf ulfinaa sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoorraa bakka jirtan maratti isinaa dhaqqabu. Baatiin eebilaa ji'a seenaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti bakka olaanaa qabudha. Oromiyaan erga gabrummaa jalatti kuftee kaasee haga har'aatti ilmaan Oromoo kumaakitilli qabsoo bilisummaa Oromoof jecha lubbuu isaanii baddaa fi gammoojjii keessatti kabajamuu mirga saba isaaniif jecha wareegamaniiru. Wareegama jaallan lubbuu isaanii jijjiirraa hin qabne saba isaaniif baasan kanatti kabajaa fi ulfina horoof akkasumas akeeka isaan irratti wareegaman kana galiin ga'uuf eebilli 15 guyyaan gootota Oromoo ilmaan Oromoo biratti yaadatamee oola. Eebilli 15 guyyaan gootota Oromoo kan bara kanaas dilbata dhufu bakka ilmaan Oromoo jiran maratti yaadatamee oola. Addi bilisummaa Oromoos guyyuma kana ilaalchisuudhaan ibsa baasee jira. Ibsa adda bilisummaa Oromoo irraa laatame kana akka oduun xumurameen isiniif dhiyeessina. Gara xumura qophii keenyaa irratti ammoo manni maree mootummaa Ameerikaa kabajamuu mirgoota namoomaa fi bulchiinsa hunda hammate Itiyoophiyaa keessaa dhugoomsuu kan ilaallatu irratti jidduu kana wixinee seeraa HR 128 jedhamu sagalee guutuudhaan raggaasisuun ni beekama. Dhimmuma kana irratti warreen wixinee kana milkeessuuf hojjetaa bahan keessaa tokko kan ta'an miseensa gumii sabaa adda bilisummaa Oromoo fi ogeessa seeraa Jaal Mahbuub Abbaa Waajjii waliin gaaffiif deebii taasifneerra. Hundumaa hanga xumura qophii keenya nu faana bu'uudhaan akka nu hordoftan isin affeera. Amma gara jaala oduu dubbisuuttan isin ceesisa. Akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya sagalee bilisummaa Oromoorraan oduu isiniif dhiyeessa. Ani Firaa'ol Jaalataati. Waraanni wayyaanee magaalaa Dambidoolloo buufatee jiru konkolaataa ummataa dirqisiisee osoo gara Gaambeellaa deemuu garagaluun loltoonni konkolaaticha irra turan dhumatan. Maddeen oduu Dambidoolloo irraa akka gabaasanitti waraanni goolessituu TPLF wayyaanee godina Qeellim Wallaggaa Dambidoolloo keessa buufatee jiru tibbana konkolaataa ummataa FSR jedhamu tokko dirqisiisee osoo Dambidoolloodhaa gara Gaambeellaa deemuu ona Anfilloo bakka Dalloo jedhamtu kan Dambidoolloo fi magaalaa Ashii jidduutti argamtutti garagalee waraanni diinaa konkolaataa kanarra ture dhumatee jira. Reeffi loltoota mootummaa wayyaanee ambulaansii lamaan gara Gaambeellaatti akka geeffames baruun danda'amee jira. Bakki kun naannoo yeroo dabre waraanni bilisummaa Oromoo waraana wayyaan irratti tarkaanfii fudhate ooraalii tokko barbadeessa ta'uunis beekamaadha. Sabboontonni Oromoo fi miseensonni adda bilisummaa Oromoo biyya keessaa dhuunfaa fi maadheedhaan ijaaramanii jiran waraana bilisummaa Oromoo daran jabeessuuf tumsa godhan itti fufuun tibbanis gumaacha mul'ataa taasisanii jiru. Miseensonni adda bilisummaa Oromoo fi sabboontonni Oromoo maadheen ijaaramanii fi dhuunfaadhaan godina Lixa Wallaggaa, Qeellim Wallaggaa, Lixa Arsii, godina Booranaa fi godina Addaa naannawaa Finfinneetti argaman
wabo jabeessuuf qarshii 34,800 bombilee harkaa 7 fi rasaasota garagaraa waraana bilisummaa Oromootiif arjooman. Haaluma kanaan maadheen gurmeessaa lammii qarshii 2,000, maadheen tuuta gurmuu furgaatu rasaasa 50, maadheen tuuta gurmuu yaadannoo waaqoo guutuu rasaasa 50, maadheen tuuta gurmuu abdii bilisummaa fargaasii rasaasa 50 fi boombii harkaa ifiwaanii 1, maadheen abdii sabaa qarshii 3,000, maadheen yaaddessaa diinaa qarshii 3,000, sabboonaan Oromoo didaa diinaa qarshii 1,000, sabboonaan Oromoo falmataa sabaa qarshii 300, sabboonaan Oromoo fedhii bilisummaa qarshii 200, sabboonaan Oromoo obsinaan waboo qarshii 1,000, ibsaa sabaa qarshii 100, Oromiyaaf ni bilisoofna qarshii 100, gabroonfataa hundeen buqqisnaa 300, maadheen collii boombii abbaa ifwaanii 1, maadheen gumaata laggasaa qarshii 9,000 fi boombii harkaa 2, goota ijaaraa boombii harkaa 3, sabboonaan Oromoo naannawa Finfinnee bishaan gafarsaa qarshii 2,000, godina Booranaatti sabboontonni maadhee seenaa ardaa jalaa jalatti gurmaa'an qarshii 8,800, godina Arsii Lixaa magaalaa Shaashamaneetti kan argaman sabboonaan Oromoo maqaa waraqtuu sabaan qarshii 4,000 waraana bilisummaa Oromootiif gumaachanii jiru. Miseensonni aabaa ofii sabboontonni Oromoo gumaacha kana waraana bilisummaa Oromootiif taasisan hanga ummanni Oromoo cunqursaa alagaa jalaa bahee bilisummaa isaa argatuttii fi Oromiyaan harka weerartootaa jalaa baatee walabumtutti qabsoo bilisummaa Oromoo adda bilisummaa Oromootiin durfamuu fi reef gaachana saba Oromoo waraana bilisummaa Oromoo waan danda'an cufaan cinaa dhaabbatanii gargaaruu kan itti uffan ta'uu irbuu seenanii jiru. Duulli hidhaa godinoota Oromiyaa adda addaa keessatti mootummaa wayyaanetiin gaggeeffamu itti fufee jira. Ilmaan Oromoo bulchiinsa Beenishaangul keessa jiraatanis hidhamaa jiru. Godina Harargee Lixaa ona mi'eessoo keessaa ilmaan Oromoo nagaan hojjetanii jiraatan abaa'oo deeggartu waboo gaaratti nyaachisaa jirtu jedhamuudhaan hidhamanii hiraarfamu irratti argamu. Ilmaan Oromoo ona mi'eessoo naannoo Asaboota Araddaa Ameetii Daayimaatti gaafa ebla 7 bara 2018 waraana wayyaanetiin qabamanii hidhaman Ibraahimee Abdallaa Haajii, Abdallee Mohammed, Ahmed Adam, Aammee Muusaa, Muummee Wataraa, Ahmed Usmaan Haajii, Ibraahim Adamee fi Aammee Abdurrahiim kan jedhaman warra hidhaman keessatti argamu. Haalli hidhaa fi doorsii ona mi'eessoo keessatti adeemsifamaa jiru yaaddessaa ta'uunis gabaafamee jira. Ona baabilee keessaa immoo Haaruun Ahmed Mohammed, Bulchaa Ganda Duwwaa Lamaa, Xahaa Jundaa, Aammee Ibroo Qonnaan Bulaa fi Hamzaa Abdullee kanneen jedhamanis waraana wayyaanitiin hidhamuu maddeen gabaasanii jiru. Godina Arsii ona gololchaa magaalaa Caancoo keessaas qeerroo Oromoo mana hidhaatti darbuun dhagahamee jira. Sufiyaan Bushraa, Miftaa Xaahirii fi Qaasim Amaan dargaggoota sirna wayyaanitiin hidhaman keessatti argamu. Haaluma walfakkaatuun bulchiinsa naannoo Beenishaangul Gumuz ona Angaloo Meexxii keessaa ilmaan Oromoo jiraatan badii malee hidhattoota sirna wayyaanitiin hidhamu irratti argamu. Galiilaa Saaqqataa, ogeessa fayyaa Guddataa Konkolaachisaa, Mulgeetaa Admaasuu, Gabbisaa Iddoosaa Barataa Kutaa 7ffaa, Dabalaa Indaaluu Barataa Kutaa 9ffaa, Hundumaa Indaaluu Barataa Kutaa 10ffaa, Dhugaasaa Indaaluu, Araggaany Zawduu Barataa Kutaa 5ffaa, Taarikuu Abaataa Fiqiruu Bultii Barataa Kutaa 8ffaa, Biqilaa Abaataa Gargaaraa Konkolaachisaa fi Dagaagaa Addunyaa Barataa Kutaa 8ffaa kanneen ta'an warreen hidhamaniidha. Dhaggeeffattooti keenya oduun sa'aatii kanaaf qabnu kanumaan raawwate. Dhaggeeffattoota keenya kabajamoof jaalatamoo kan caqasaa jirtan kun sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoorraa isiniif tamsa'aa jirudha. Qophiin keenya oduu isin dhaggeessisuudhaan jalqabe ammallee akkuma itti fufetti jira. Kanatti aansee guyyaa gootota wareegamtoota Oromoo kan bara 2018 ilaalchisuudhaan addi bilisummaa Oromoo ibsa baase isiniif dhiyeessina. Nu hordofa. Gootota Oromoo fi ebla 15 ibsa adda bilisummaa Oromoo guyyaa gootota Oromoo ilaalchisuun. Biyyoonni fi saboonni hundumtuu gootota seenaa isaanii keessatti waan jajjabduu biyyaa fi uummata isaaniitiif dalaguudhaan yaadataman ni qabu. Gootummaan humna, qabeenya, beekumsaaf lubbuu ofiillee dabale
dantaa dhuunfaa ofii caalaatti dantaa sabaa yookiin biyyaaf oolchuudhaan dantaa biyyaa fi saba ofii tiksuu danda'uudha. Biyya yookiin saba kamuu keessatti oggaa balaan yookiin rakkinni yookaan ammoo weerarri alagaa kan jireenya biyyaa fi ummataa yaaddoo jala galchu muudatutti kan dura bu'ee biyyaa fi ummata balaarraa ittisuuf wareegama baasuu gootota. Kanaafis gootonni wabii jireenya sabaa yookiin biyyaati jechuun ni danda'ama. Gootonni biyyaa fi ummata isaaniitiif ulfinaa fi gaachana. Waan ta'eefis saboonni fi biyyoonni hundumtuu gootota isaaniitiif kabajaa olaanaa kennu. Guyyaa goototaa jechuudhaanis gootota seenaa isaanii keessatti waan jajjabduu dalaganii fi dabran guyyaatti yaadatan guyyaa beekamaa saboonni yookiin biyyoonni adda addaa ni qabu. Seenaa ummata keenyaa keessattis sabichi biyya ofii irratti bilisummaa fi walabummaan isaa tikfame nagaa badhaadhinaa fi kabajaadhaan akka jiraatuuf weerara alagaarraa ittisuuf gootota dura bu'anii lubbuu ofii wareegamaaf dabarsanii kennaa turan Oromoon kumaa kitilaan qaba. Isaachi fagoo dhiisnee kan as dhiyoorraa yoo eegalle walakkeessa jaarraa 19ffaa yeroo duulli Atsee Teewoodiroos karaa kaabaa Oromoo irratti banamee kaasee hanga gaafa Oromoon gargaarsa warra Awurooppaa fi caalmaa meeshaa waraana ammayyaatiin injifatame sirna bittaa lagaa jalatti kufuu muudatutti Oromoonni bilisummaa fi walabummaa isaanii tikfachuuf gootummaadhaan weerara alagaa dura dhaabbatanii dhuman kumootaan osoo hin taane miliyoonotaan kan lakkaa'aman ta'uu seenaan ragaaba. Erga sirna bittaa yookiin koloonii alagaa jalatti kufees ummanni keenya jireenya gabrummaa amanfatee fi tole jedhee rafee hin bulle. Yeroo fi bakkoota garaa garaatti haala isaaf mijate hundatti dhimma ba'e waan danda'uun alagaa biyya isaa humnaan weeraree qabate ofirraa kaasuuf yaalii addaan hin citin gochaa ture. Yaalii bifa kanaan yeroo fi iddoo adda addaatti gootonni Oromoo sirna bittaa alagaa mormuudhaan gochaa turan keessaan kan Raayyaa, Daawwee fi Baalee akkasumas sochii waldaa Maccaaf Tuulamaa akka ragaatti kaasuun ni danda'ama. Sochii ummanni Oromoo bilisummaa fi walabummaa isaa deebisee gonfachuuf bifa adda addaatiin gaggeessaa ture keessaa kan dhalate Addi Bilisummaa Oromoo erga bu'uureffames sabboontoonni, hayyoonni fi gootonni ilmaan Oromoo kutatoon addicha jalatti hiriiruudhaan bilisummaa Oromoo fi walabummaa Oromiyaa mirkaneessuuf wareegama ulfaataa baasaa yoo nagahan. Ummanni Oromoo wareegama gootonni ilmaan isaa bilisummaa baasan kana akka sabaatti beekee fi ulfina maluu kennee fi bara baraan akka yaadatuuf bara 1984tti Addi Bilisummaa Oromoo ebla 15 guyyaa gootota yookiin wareegamtoota Oromoo jechuudhaan moggaasee labse. Yeroo sanarraa eegalee guyyaan ebla 15 guyyaa gootota Oromoo ta'uudhaan waggaa waggaadhaan miseensota fi deeggartoota addichaatiin yaadatamee fi kabajamee ooluu jalqabe. Suuta suutaanis kan ummata Oromoo hundaa ta'e. Ebli 15 akka guyyaa gootota Oromoo ta'uu kan filatameef sababa qubsaa fi seena qabeessa qabam. Ebla 15 bara 1980tti gootonni ilmaan Oromoo kanneen Adda Bilisummaa Oromoo bu'uureessuu fi hoogganuu akkasumas dirree qabsoo hidhannoo saaquu fi waraana bilisummaa Oromoo gadhaabu keessatti qooda olaanaa qabaachaa turan hayyu duree fi itti aanaa isaa dabalatee fi qondaalonni waraanaa fi dabballoonni gameeyyiin kan keessatti argaman namoonni 10 dirqama qabsoo olaanaadhaaf osoo amnarra jiranii bakka fi yeroo tokkichatti walfaana wareegamanii boolla tokkotti awwaalaman. Kunis kan ta'e gootowwan sun balaa ulfaataaf suukkanneessaan kan tokkummaa saba Oromoo qormaata hamaa keessa galchuu danda'u oggaa isaan muudatetti tokkummaa Oromummaa filachuudhaan addaan ba'uu didanii waliin walirratti dhumuu filachuu isaaniitiin. Akka kanaanis naannoo dhalootaa, gosaa fi amantii caalaa kan walitti nu qabu tokkummaa Oromummaa keenya ta'uu dhaloota hegereef barnoota bara baraa kennanii siidaa tokkummaa keenyaa dhiigaa fi lafee isaaniitiin gadhaabanii ofii dabran. Kunis kan ta'e lafa har'a bulchiinsa naannoo Somaalee jedhamu keessatti kan argamtu iddoo Shinniga jedhamtutti. Akka kanaan kan jalqabe seenaan guyyaa gootota Oromoo yeroo ammaa ummata Oromoo hunda biratti biyya keessaa fi biyya alaattis guyyaa Oromoon gootota ilmaansaa bilisummaa fi mirga abbaa biyyummaasaa kabachisiisuuf wareegaman hundumaa itti yaadatee oolu ta'ee jiram. Kanaaf guyyaa kana ebla 15 gootota Oromoo kanneen mirga saba Oromoo kabachisiisuuf wareegama adda addaa baasan hundumaa yaadannam. Yaadachuu qofas osoo hin taane akeeka gootowwan keenya wareegamaniif
bilisummaa fi mirgaabbaa biyyummaa Oromoon Oromiyaa irratti qabaachuu qabu mirkaneessu galmaan ga'uuf waadaa keenya itti haaromsanna. Har'a guyyaa gootota Oromoo kan bara 2018 eebila 15 bara 2018 oggaa kabajannu haala qabsoon bilisummaa Oromoo kan gootonni keenyatti wareegamaa asiin gahanii fi har'as itti wareegamaa jiran har'a keessa jiruu wal qabsiifne wanneen armaan gadii wal qaabachiisuun barbaachisaa ta'a. Har'a waa'een gaaffii saba Oromoo yookiin qabsoo bilisummaa Oromoo hawaasa addunyaa biratti ifatti dhageettii horachuu eegalee jira. Gaaffiin uummanni Oromoo sirna bittoota Itoophiyaa irraa qabu alagaa biratti ifatee jira. Oromoon bahaa dhihatti kaabaa kibbatti kan alaa fi biyya keessaa wal dhaga'ee fi wal quba qabaatee tokkummaadhaan gaaffii bilisummaa dhawwaaquutti jira. Keessattuu sochiin qeerroo bilisummaa Oromoo sadarkaa qabsoo bilisummaa Oromoo fi guutuu impaayirattii bira taree ummattoota cunqurfamoo addunyaa biroofillee fakkii ta'uu eegalee jira. Akkanaanis farra dimokiraasii fi farra bilisummaa ummattootaa kan ta'e hundeen sirna cunqursaa impaayira Itoophiyaa raafamee kufuutti jira. Qabsoon bilisummaa Oromoo sadarkaa har'a dhaqqabe kana ga'uu kan danda'e dhiigni gootota keenya baroota dheeraaf itti dhangalee lafeen isaanii itti caccabee lubbuun jijjiirraan qabne kumaakitilaan itti wareegameeti. Haa ta'u malee qabsoon kunis ta'e wareegamni qabsichaaf baafamu har'as akkuma itti fufetti jira. Qabsoo sadarkaa xumuraarra ga'e kana murannoo fi dammaqinsa olaanaadhaan daran finiinsanii galii isaatiin ga'uudhaan wareegama gootota keenyaatti firii gochuu fi gumaa isaanii bilisummaadhaan baasuun dirqama sabboontotaa fi qabsaa'ota ilmaan Oromoo hundaa ta'uu jabeessine of irratti beekuu barbaachisa. Kanaafis jijjiirama kijibaaf fakkeessaa kan har'aan tana mootummaan Itoophiyaa kan EPRDFiin hoogganamu ittiin uummata keenya gowwomsuu barbaaduu fi olola maqaa Itoophiyummaa jedhuun akeekaa fi kaayyoo qabsoo bilisummaa Oromoo kan haqaa busheessuu fi gara dabarsuuf bal'inaan oofamu dammaqinsa cimaadhaan irratti qabsoofne irra aanuu danda'uun wareegama gootota keenyaatti firii gochuuf dhimma murteessaadha. Waan hundaan olitti kanneen gaaffii haqaa sabni Oromoo bilisummaa isaatiif kaasee baroota dheeraaf wareegama ulfaataa itti baasaa jiru kana afaaniin sirriidha jechaa fi Oromoodhaaf waan yaadan of fakkeessaa hojiidhaan garuu qabsoo Oromoo galii isaa hanqisuuf yookaan galii isaa irraa maqsuuf diina wajjin qabsoo bilisummaa Oromoo irratti shira xaxan itti dammaqanii akeeka cubbamaa isaanii kana harkatti doomsuun dirqama yeroon gaafatudha. Ummanni Oromoo walii galatti fi qeerroon bilisummaa Oromoo addatti namootaa fi murnoota qaama qabsoo fi qaama qeerroo bilisummaa Oromoo fakkaatanii qeerroo dhabamsiisuuf hojjetan itti dammaquudhaan qulqullina fi itiita mooraa qabsoo bilisummaa cimsuun haalaan barbaachisaadha. Maayyii irratti kaayyoo fi akeekni qabsoo gootowwan keenya wareegamaniif ummanni Oromoo bilisummaa fi walabummaa akka sabaatti qabaachuun isaaf malee qabsoo isaatiin akka gonfatuufi. Sabni keenya mirga sabummaa isaa olaanaa kana yoo harkatti galfate malee hacuuccaa fi rakkina siyaasaa dinagdeef hawaasummaa jaarraa tokkoo fi walakkaaf irratti fe'amee jiru kana jalaa ba'uuf wabiin qabaatu. Waan ta'eef ilmaan Oromoo gaaffii haqaa saba Oromoo kan bilisummaa fi mirga abbaa biyyummaatti amanan hundi galma ga'iinsa qabsoo bilisummaa Oromoo dhugoomsine wareegama gootota keenyaatti firii gochuudhaan gumaa isaanii bilisummaadhaan baasuuf bakka jirru hundaa qabsoo haafiniin sunuun dhaamsa adda bilisummaa Oromootiin injifannoo uummata Oromoof adda bilisummaa Oromoo ebla 13 bara 2018. Shamaa akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya, nagaan keenya bakkuma jirtanitti sinaa dhaqqabu. Sagantaa keenya har'aatiin keessummaa tokko qabannee dhiyaannee jirra. Keessummaan keenya har'aatis miseensa gumbii sabaa adda bilisummaa Oromoo fi hayyuu seeraati. Dhimmi marii irratti taasisnus wixinee seeraa mana maree mootummaa Ameerikaatiif dhiyaatee sagalee guutuudhaan dabre HR 128 kan jedhamu ta'a. Hunda dura affeerraa keenya simattanii argamuu keessaniif hedduu sin galateeffannamee dhaggeeffattoota keenyaan wal bara. Maqaan kiyya Mahbuub Abbaawaa Diinjaama North America kana Ameerikaa kaabaa keessan jiradha. Itti gaafatamaa dirqii dippiloomaasii ta'eetiin North America kana keessatti dalagaa jira. Ayyee dansaa Jaal Mahbuub, galatoomaa gaa isinii akkasuma ogeessa seeraatillee dha yookaan immoo hayyuu seeraatillee dha.
Mee wanin okan dimmi irratti mari'achuudhaaf affeerraa kana isiniif taasiseef dimmi har'a irratti mari'annu jechuudha. Waa'ee wixiree seeraa HR 1128 kan mootummaan manni maree bakka bu'oota mootummaa Ameerikaa jidduu kana wayyaan irratti dabarseeti. Mee wixineen seeraa HR 1128 jedhu kan kabajamuu mirgoota namoomaa fi bulchiinsa hunda hammachiisa Itoophiyaa keessatti mata duree jedhuun dabre kun akkamitti dabree yookaan faayidaan isaa maaliisa jedhutti oduun seenu dura. Mee maalummaadhuma isaayyuu dhaggeeffatoonni keenya akka caalaatti hubataniif wixineen seeraa kun maal inni qabiyyeen isaa maalidha? Akeekin isaa maalidha? Mee isa kanaan haa eegallu Jaal Mahabuub. Bareedaadha. Wixineen kuni rakkina biyyattiisan keessatti mootummaan wayyaanee gabroonfataan ilmaan Tigraay bicuudhaan hoogganamu rakkinaa fi dararaa uummata Oromoo irratti geessaa jiranii uummata biyyattiisan irratti geessaa jiran rakkinoonni san nama ajjeesu akkanumatti badii tasaan alatti hidhuu darafuu dubartii gudeetuu fi kanneen kana fakkaatan cufaatu keessatti qabu rakkina ilma namaa mirga ilma namaa dhiituu kana keessaa qaba. Kunilleen akkamitti akka fuula duraaf ilaalamuu qabu mootummaan kun hojii kanarraa akka dhaabbatu warrootan hojii kana hojjetanillee itti gaafatama akka qabaatan qabeenyi isaanii kabiyya alaa jirulleen akka hin sossoone akka godhaman mootummaan Ameerikaalleen akkamitti gargaarsa mootummaa biyya saniidhaaf Itoophiyaadhaaf kennu to'achuu akka danda'u waan kana fakkaatan keessaa qaba qabiyyeen kun wixineen kun jechuudha. Wixinee dhumti kunuyyuu mana maree yookaan mootummaa Ameerikaatti dhiyaachuu kan eegale yeroo kamirraa jalqabeeti? Kan amma ragga'ee mirkanaa'e kuni yeroo kamirraa jalqabeeti kan eegale? Haala kamiin eegale? Tattaaffiin yeroo sana keessa taasifame maal fakkaata? Jalqabuma isaarraa ka'umsa isaarraa meenaa hima. Bareeda. Yeroo amma waggaa lamaa fi cinaa irratti hojjetamaa jira. Kana durallee wixineen akkanaa biraa dhihaatee ture. Wixineen san hin dabarre. Yeroo turraa dabree wixineen san filmaataaf osoo hin dhihaanne yeroon irraa dabree kunimmoo amma eegalee waggaa lamaa fi cinaadha. Qabsoo mootummaan wayyaaneetiis itti godhaa jirti nutillee qabsoo itti godhaa asii hin geenye warroottan nu dura eegalee jiraa nutillee dhufnee itti hidhaamne waggaa lamaa fi cinaadhaaf haalli akkamitti godhamaa ture kajoo waggaa lamaa fi cinaadhaaf. Wayyaaneen gara afuriin itti qabsaawaa turte akka wixineen kun hin dabarre itti milkoyne malee karaa tokkoon ambaasaadartichi Girmaa Birruu gaafa inni ambaasaadara Ameerikaa ture Waashingtan DC taa'umsii isaatti hammataa isaatiin bakka bu'oota Ameerikaa kana dhaqeeti ani mataan kiyya Oromoodha rakkina amma uummanni kun dubbatu rakkina uummanni Oromoo irra gahee jiru ga'anii warri wixinee kana. Fidee isinitti himu kun dubbatu hin jiru anuu mataan kiyya Oromoodha wanti kun soba dharaa jeeti dhaqee fi qabsaawaa ture karaan lammeessaan immoo daleeyyuu isaa iftaafa isaa ergeeti akka bakka bu'oota Ameerikaa kana qunnamanii wanti kun kijibaa rakkinni isaan jaan kun kijibaa hin jiru jechuudhaan karaa isaaniitiin illee qabsaa'u ture karaa sadeessaan immoo mootummaan Itoophiyaa yoo farmii. Warroottan laabii jedhan warroottan mootummaa bakka bu'anii wixinee kana dura dhaabbatan qaxareetii doolaara 1,500 baasiitti kafalee jettu akka maallaqa Itoophiyaatiin yoo jijjiirree toora miiliyoona 4 ta'a kan kafalaniiti baasiitti waggaa takka caalaa qabsoo nurratti godhaa turan jechuudha. Karaa afreessaati immoo deeggartoota isaaniitiin warra biyya kana jiraatan. Deeggartoota isaanii bobbaasanii akkuma nuti bobbaanee isaanitti dheeynee wixineen kun akka dabrutti qabsoo galaa turretti isaanillee deeggarsa isaanii imbaasiin gargaartee maallaqa irraa baastee achitti ergitee qabsoo godhaa turte jechuudha. Haala kana keessa dabree gaarraan kan wixineen kun kakalee sagalee guutuudhaan nam tokko osoo duran dhaabbanne bakka bu'aan tokko osoo duran dhaabbanne sagalee guutuudhaan kadabre.
Aje densa jalma buka Amerika nama World Cup sisa tina hima utnin sera mana mare motumma Amerika tif bifa adat datin akad ya tuve kamara. Inni amma ragge HR debatu kofi dikdami sadi tijada mukuno akamiti kan inni efame tatafin gama sabota chunkurfamo yukan alatota umatutu chunkurfamo impaira topia kiesa jirani tintasifame homo imal fakata. Kondalun ni motumma Amerika tifi kamoni adat da ikana kiesa koda kaban homo mekana no ipsa. Bereda, utinen akana sadi jira resolutiona joint resolution kajamu jira joint resolution ni kuni motumma dan yero dabre bakaboni yero dabarsan mo presidentin irrat mallatesu qaba concurrent resolution kajamu jira concurrent resolution kuni mo senatoro tafi baka bota House of Representatives isan wali galte tokkoon bikalachu manalachutu dabruu qaba kun kasadee faamo kaakka amma nuti keenya kana simple resolution kajaam jarri kun sadeenu baka bu'aan tokko introduce godhuu qaba barchiisuu qaba jechuudha dhagee keenya amma ka biqinee tana fuudhee baka bota ummata Ameerikaa tageesse introduce godhee takkaammo beeksisee tirsi sinis jaama itti aanee hedduu ka irratti nu gargaare Mike Kaufman jaama. Jarri lameen kun warrootan bakka bu'oota Ameerikaa ta'anii yeroo dheeraa House of Representatives keessa dalagaa jirani. Mararfannoo absoo ilmaan Oromoo goor jirtu mirga isaatiif itti dhaga'ama ni hubatanii yeroo adda addaa rakkina kana ambaasaaddaroota gartiisuudhaaf yaalii godhanii warri ambaasaaddaroonni isaanuma kanaa'u deebisanii jechuun jenne isaaniin jechuu fakkeenyaaf amma Mike Kaufman waraqaa barreesseeti ambaasaaddar Birruutti Birmaa Birruudhaan rakkinoota biyya keessa deemaa jiran kana ibsaan barbaadaa jee gaafatee ni ture. Inni jecha hamaa akka isaaf deebise irraa hubattee nutillee dhageenye waraqaa inni deebisee san arguu baanullee Mike Kaufman faranjiidha warra biyya kanaati bakka bu'aa biyya kanaati innilleen wanni itti dhageenye eega mootummaan kun anaan akkana ja'anii jecha anaan hin malle naan jechuu ka dandeente ummata biyyatanii akkam godhaa jiranii yaada ga'u shanirra dhaabbateeti innilleen rakkinni uummata Oromoo fi sabootan biraa biyya san keessa jiran hubachuudhaan nu gargaare jechuudha. Ka akkasitti isaaniitu introduce godhee biqilee san. Ayyee dansaa gamee amma gara haala kaleessa wayita murtaa'u jirutti isin deebisa jaal mahabuu mee kaleessa wayita wixineen kun sagalee guutuudhaan ragga'u miirri naannoo sana ture yookaan bakka sana ture maal fakkaatame eenyufaadha kan bakka sanatti argame hawaasaa bakka bu'uudhaan jechuun warreen guxinee kana deeggaran bakka bu'uudhaan eenyufaadha warri bakka sanatti argame warreen guxinee sana wayita dabarsan hoo akkaataan sagalee kenniinsaa akkuma amma sagalee guutuu jettan kana miirri isaa maal fakkaata erga murtiin sun dabree booda hoo mee qaaman waan sanarraa qooda fudhataniitu waan ta'eef miiraa achi jiru mee nu hima. Bareeda eegalirraa jarmeeyota nuti mootummaa warra ta'an guguddootu qooda irraa fudhatee wanta kana wixinee kana introduce godhuuf dhiheessuudhaa fi irra dalaganii warroottan akka Amnesty International, Human Rights Watch, Oromo Advocacy Alliance, hawaasa community adda addaa ka Oromoos jechuudha. Akka nam tokkottillee dubartoota Oromoo shamarran adda addaatti qooda irraa fudhatanii jiran hanqi danda'ee kalee kaapitaalizimitti mana maree mootummaa Ameerikaatti achitti walitti dhufnee ganamarraa kaasnee waajjiraalee bakka bu'ootaatti deemaati hiraa wixineen kun sagaleedhaaf galgala kana dhihaachiif deemaa nu bira dhaabbaddaa yes dhugeen wixineen kun isinit dhufe yes jaa goot godhaa fi yes jaa sagalee kannaa jenneeti irra deemaa achitti waajjiraa cufaasitti waraqaalee raabsaa wixineen kun qabiyyeen isaa maal akka ta'e barsiisaa ture jechuun uummata warran ba'een maaliif jennaan
bakka bu'oonni Ameerikaa nama 435 isaan cufaa turre ol qoonnee deemnee dirree beekisaa barsiisachaa turre jechuudha. Kana durattillee warroottan akka Amnesty International fi Human Rights Watch illee isaanillee ragaa nuu bahuudhaan rakkina miti himachaa jirru akka dhugaa ta'e ragaa bahuudhaan achirratti gargaarsa hedduu godhanii turan. Kaleemmoo warri achi arkamee jarmoota Itoophiyaa jarmoota akka Amaaraatiin ijaaraman isaanillee qooda fudhataniiti qabsoo karaa addaatiin karaa isaaniitiin godhaa turan. Bakka tokkotti egaa yeroo sagaleen hannamuu baay'inaan namni dhufe hanqa duraanii hanqa ganama nuti irra hedduun harka hedduun nuti hawaasa Oromootu achi keessatti guyyaa guutuu deemaa ol qoonnee deemaa ollee hojjechaa ollee jechuudha. Bakka sagalee hannamutti immoo warroottan DC Washington DC fi naannoo ishii galan baay'inaan dhufan yeroo wixineen san dabre gammachuudhaan namni harka keessatti mana maree keessa taa'ee harka dhawee gammadee waan tureef manni mareen hoogganaan mana maree sanillee yaa'in mana maree akka harka dhawuun achi keessatti hin fayyamamneef kana kana akeekkachiisanii turan jechuun naawaa gammachuudhaan gariin ilchee gariin harka dhawee jechuudha. Akka uummata Oromootti hiikan inni uummata Oromootiif qabu wixineen seeraa amma sagalee guutuun dabre kun hiikan inni uummata Oromootiif qabu yookaan faayidaan jechuu kooti maalidha? Qabsoo bilisummaa Oromootiif walumaa galatti impaayera sana keessatti miidhaaf cunqursaa gabroonfattoonni kaleessaa kaasee addatti ammoo gabroonfataan amma aangoorra jiru mootummaan TPLF wayyaaniin uummata Oromoo fi uummatoota biyya sana keessa jiran cunqurfamoo irraan gahaa jiru kanarratti dhiibbaan inni mootummaa sanarratti qabu hoo maalidha? Dhaggeeffattoota keenya kabajamoof jaalatamoo gaaffiif deebiin miseensa gumiisabaa dabalisummaa Oromoo Jaal Mahbuub Abbaa Waajjii waliin taasifne kanumaan hin xumuramne. Deebisa gaaffii irratti dhaabne kanaatiif kan biroo sagantaa keenya itti aanu keessatti qabannee kan dhiyaannu ta'a. Nu hordofuu hin dagatina. Yeah.
waqada